Jawaari lukkuullee deebisuu hin danda'u armaan booda. Jawaar danda'een bulchaan qaamaa biyya bulchan. Tuma waaqaatti waan geeddaraa jiran natti fakkaata Jawaariin. Garuu Jawaar ilma gita bittootaati. Afeeshaa keessa naanna'anii qola kitaaba gurguruu fi biyya gurguruu waladha. Isin taajjabe dhiiroo warra waan beelaan taatanii gaafa quuftan dagattanii warra haxumaa balfaa mooqqaa garuu muxattanii warra gaaf qorii keessaa marqa bilchoo sooratu faayidaa qorii malee kan okkotee dagatu marqa haxumaan marqe kan mooqqaa irra kaayu warra okkotee darbee qorii calleedhaan faayu warra ibiddaan gubatee daakuu marqa jijjiiru arrabsaa mooqqaaf qorii faarsaa nyaataaf hiriiru. Eeyyee isin taajjabe. Ottee raasoo furgufaa marqaaf ibiddaan gubu warra dhoqqeetti laaqaa qorii immoo dhadhaa dibu osoo okkotee raasaa haxumaan keessaa baastan warra bassaa carreessaa qoriif mooqqaa obaastan. Eeyyee isin taajjabe. Maraafuu jara kenna warri hojjechuu caalaa dubbachuuf kufaa kaatan warri waaqeequu keessan immoo waa beekuu seetan. Oromoon bara dheeraaf duris gaaf diinaan cabne nama waaqeequu miti nama waa beekuu dhabne. Maraafuu nama hojjetetu qeeqas galatas qaba kansaa addunyaa beekaa isin maal buustan saba. Hir'uu namaa laakkofta hir'uu kan keen argitu sin taajjabe yaa daaraa daakuu kolfitu galatooma.